Wabarakaatuhu. Kabajamtoota daawwattoota keenya, akkam jirtan? Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa ga'u jecha, inshaallah yeroo dhiyoo keessatti sagantaawwan adda addaa qabannee isinii dhiyaachuuf deemna. Miidiyaa kanaan, miidiyaa Abu Nibraas DS jedhamuun qabannee isinii dhiyaachuudhaaf deemna. Iznii Rabbiitiin sagantaaleen achi keessatti isiniif dhiyeessuun, yoo Rabbiin jedhee, sagantaalee aqiidaa, fiqhii, gola seenaa, ardaa marii, keessummaa. Egaa keessummaa keessatti sagantaaleen baay'eetu jira. Sagantaalee seenaa ta'uu danda'a. Inshaallah inni biraa sagantaa bashannanaatii fi viidiyoo adda addaatis isiniif dhiyaachuu, isiniif dhiyeessuuf deemna. Egaa viidiyoo keenya akkaataa asitti argitan kanatti like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Like fi share dhiistanis subscribe akka hin daganne. Hin irraanfatina, subscribe nu godha inshaallah. Egaa like, share, subscribe gochuu akka hin daganne, yeroo dhiyootti ni egaa. Jili khidmaa daawaa galmeeffate, khayre jara dura manee qabe karaa gaarii. Azabde mushrikoonni itti yaate aari, gariin dhume, gariin tarkaanfate bahri. Jeeshi Rabbiite marri takka qabsoorraa obboodan jenne, isaanirraa jiraatu rahmanni citan qabne.